يا رب أنقول يا سواد بدل ما قايد رادواتي سالكو قرينو بلالا أجاجو سافين نفسيتي يا أجاجو سوجد ورنياتا مالي بلاجر هاتي فاتي قوة ما البيت Unis rin tabatar. وان ديك جتو جتودا عرفات يا مكي كوي عرفات ايه آه كواقع فردرا وانت يا Dura tunta jadi. Wagga kudan dura. أنت أيه وقع فردورا اللي أنت أجيسا أجر الله مالي أجيسا فينتا ينما كإلو كهفر صوفاتينو كوقع فوريتي بيا جرابر عجائب لك هاتي فاتي ابو بركه شو والله كنا فدا جتو يو جراته هاتي فاتي قبمو قبدي of course اتو ابو شنقوني عرفات ايه قرطمي من ابنا Gara la foda gay. Goso isini matansin. amma usu ummata kanatti mi amma dhugaatii jesi gale no ansani ana fi fi walla baduu fa kamna jette dubbachuu danda'u qabda ummata kanarratti wallahi لا سنيمتي بر أنا يجون odoo hadha yookaan jawaar kana poosatee fi dhugaatii yoonni jettuun jiru saafiyatillee ragasi jira nagaa lallabi seeraan qajeelemu sodaadhaaf osoo hin taane duruma waa'ee gandaa keessa galee waa'ee dhimma kutaatiif gandaa waan amantii keessa galee. amma jedhana tan bocaa bocatanii dhiistanii wanni taru taree abbaa baase rabbi abbaa fi dubbeentu bina wallaahi maanaa soo jeeta gurbaa والله انت بچنا انكر مسنتما والله ان شاء الله والله رجا واني تكنجر والله وانا كانوا وانا قرتني قرتني عزيم يتني جارسولي أسيندرا جارسوم ما تها ترتلي بوسطو كباكس تانن جوار Ha jarsati wala. اكاس دارا شيخ مرغو درالكو قبل jarri araaraafte warra araaraafte sila maal jedhanii bosotarree waan ofii maal jechuun osoo jarri jaarsummaa fiddeetiin hooleyyii gastii irratti ol galchiteetiin nama kuma 20-30 qabattee taa'uu dhabdeetiin feemasii godhuu baatteeti asirratti nurratti namni tokko yoo akkas taate warra faama isaati ka waan ofii sirraa واي سني متى مرغا لما غافنا مودي مدين warra faamesoota feemasoota عرفات ان كجر كن هاتي فاتي وان في جوته مكافت بافتي dubartoota keessaa maaliin siin agarraa guyyaa tokkotti illee seenuu dadhabde ol seenuu miti waan salphinnaa jechuudha waan salphinnaa waggaa afur maqaa isaa baadadhee deemeeni suuraa kiyya erganii tasa dogongoree namichi kun hin jarjaraa ol na darbee waan ofii miilii jedhee moggaafadhaan. doktora qabii hidhi achitti wallahi billahi qabduu seenuu achi ol seenee yaada kennatu waan ofii akkamitti yaada kennan ol galcheecha achumatti ka maqaa isaa waggaa meeqa fadhatteeti wallahi warra jimmaa jabeessaa asli warra jimmaa jabeessaa in dubbisi wallahi waan ofii ati soddoota koottaa maaliif dubbistaa doktor asli waan ofii waan si dhubu keessa koofiyyaa 46 ol darbe nagalchuu didera ariitti qaba habibi kiisinkii habbaa 15 golee nagalchuu didan koofiyyoota kiyya dachaasee walitti ati kiisinkii si jammal maal jette goota kiisinkii rakkoodhaa mas hin galchanii maalan inshallah rabbi jedhati unas deebi'eenu gara narraan laayibii laalaa jirra ibsaa gabaabduu sanii gadi jiraan wallahi Gootonni Ana malee isiniin jedhu. hin beektu ati faatee barbaadu ammallee laal warra soddaa isaanii warra soddaa ofii irra dabre asliini warra soddaa ofii bicha ol galchaa ture kaleessa ajandaan kiyya tokko isa kana inshallah amma kunoo nasraanuyyuu gubatteeti nama kunoo jawaad irra gatu jirte amma gabbaateeti nu basaasaa jira wanni ni hojjetaa gaarii miti afoo dhaabannee jira jettee dubbataan abdii hukumee qaata seerkisaa sila maali walumaa gala jimma bahu dhugaa dubbatuuf jimma gandummaa irratti shoora olaanaa warra taphataa ture. gastii ergadhu abdii hukumee gastii Keessuma Abba dhaabata jala nama osoo akkuma seentaniin itti cuqqaalina haasame Orofaan hoogganaa naasofna Orofaan kan kennamne afaan qabanna sukkaara nuqqa'aa jira. itti muddaate deemnee mana banannee deemnee nama mana banannee Tokkoffaa irratti galmeen amma miilana deemamaa jiru kun bataam xoroodha. Maaliif yoo namni nuu qabamee tun raawwatamin akkanatti shoorri irratti
taphatamee miskiinni haara galfachuun agattii tanaa I am very happy jedha. Asumaan Jawaar galatoomedha. Osoo hin galatoomfanne darbuun barbaadu. Inni biraa ammoo as keessatti kutaa Arsiitii fi kutaa Harargeef Walloo sadiin kana malee kutaan Jimmaa kutaa duraan shoora olaanaa gandummaa keessatti taphataa turte. Ijoollee hedduu isii kanu beeknus jira nu xuqumaa kennuuf eenyu nurraa fuudha yoo ta'e malee. Kutaa Jimmaa osoo hin taane ijoolleen Jimmaa warri ijoolleen Jimmaa jechuudha akkuma ijoollee Arsiidha ijoollee Jimmaa kutaa osoo hin taane ijoollee jedha. Yaa kana kitaabaa miti dhiisi waan ofii kitaabaa miti ka irra naa baatu ani akkasuma jechuu deemaan illee. Raggata. Kutaa yoo jette hunda walitti qabata amma ijoollee jedhi ijoollee. Arafaatee ani deemee jira nagaan tura ishii maaliifi ammallee waa'ee ganda nama kaastanii haasaa jirtan waan ta'eef dhimmi kun boodallee waa'ee gandaa itti joora. Waan kana keessatti qoyi ani hin beeku. Ani deemee jira ishii isinitti haa turu. Waa'ee ganda nama gaasoo Jimmaa barbaadan. barsiin gaafa walitti kaate jalqaba haadha baate keessa jira hin danda'u qoyi. Anillee keessa hin jiru. Ani deemee jira isin kaasaa. Dhaggeeffadha. Nageenya haquu'uu warri akka dalagee haa dhiyaatu jechuun yoo isin sodaachise duudanii deemuu mirga godhadhee jira nagayaan tura. Ani gaafii tokko qaqara hagana guyyaa namni xiqqaan dhufe hagana muddamtan gaafa miskiinni gaafa miskiinni dhumumaa baatanii lallabdanii boo'ina. Wallahi itti akkatti min Sani gammaa fi gaalta. Kaabaa dhaqisaa fi kaabaan sikkaluu jirti. Arafaatee akkana godhi ijoolleen soo jirtan foolona irraa deeffadhaadhiin. jechuudha qoy saafii dhaggeeffadhu jecha takkatti si jedha dhaggeeffadhu abbaan waan fedhe haa oofu yoo dhugaa qabaatte wanni ati teerartu takka hin jiru hudduu harree haasee Akka jedhu qoyi iluun deengadduma tana jawaarii leencan kenninee sila. Entau kamale gubboon hin jiru gubboon hin jiru. Yo akkas ta'e Ahmad kitaaba irraa hin binne. Uffatu nama baasa malee miidiyaa kanarra abbaa feeteen deemtee sin baasu wanni xaaq jettu hin jiru laal yoo dalayde tigaa baalle yoo hin dalagin maannin minna kaasa'u yellamu ko maala oduu ooftan akkanumaan habiibi xaaxaatin jedhin hunda isii jala hudduu warree haatiin too barbaada. Wallahi hafuurri natti deebi'ee ulfaadhu. Awwal galatoon wallahi. Biraanki yeroo ammaa gaarii miti. Awwal galatoon fadhu. Bishaan dhugna mee callisi ati awwal waan deemaa jiru hin beektu bishaan dhugna callisi mee fokkorin himmaa oti qabadhu. Biraanki yeroo ammaa namarra dalaga wallahi bishaan dhugna abboo maal taatan. Rakkoodha. Ndee alhamdulillah. Gidu kisaa fedhillee dhugaara. Oy an ka jedhu. Isin Itoophiyaa keessa nama ajjeeftanii baatan moo maa akkas jibbitanii Itoophiyaa kana? Kakata. Itoophiyaa nama ajjeesuu miti gara laafummaan jecha rakkoo hin jiru jecha. Nuti teenna amma fakkeenyaaf an osoo waa balleesseeti namni yookaan biyya kanatti yookaan ammoo nama warra biyya Oromoo biyya kana namni waa onna jedhu hin jiru si galee. Rakkoo godhi yoo biyyatti illee gallee bar lubbuu tanteetiif waa taate homaa miti bar. Maatii kan kee beelawaa yookaan fakaraa nyaatee garaa hin qabne yookaan uffatee dirraa hin qabne gaafa maqaa kan keetiin onna jedhan rakkoo akkasii. Hai Jawaar. Eebadda Jawaar. Garuu namoonni na dhaggeeffadha wanni takka wanni Ajajaan isinii ta'ee jira warra baliidhaati nama hunda akkas godha. awwal mee qoy awwal qoy mee namoonni Jawaar isin laxafaa jiran kunni dagattanii Jawaarii waan jedhina dagattaniitu bakka waan godhamaa jiru kana marayyuu seerumaan godhaa jira yoo rabbiin fideetti nu naqee rabbitti nu naqee wallahi Boy bolle atu. Gana Waa push gootee tasu. gochuun hin danda'amu isiniin jedhaa bara waan jedhinaani wallahi Ati waa push gootee? an push hin goone waa kadhee jira Akka jedhu qoyi jawaarii. waa kadhee kanaaf abdiin culullee waa kadhanne maal jennee kadhanne Anka jedhu qoyi. rabbi isinuu meedhaan tuminaa jennaan keessaa akka saree dullatti kana dhiitanii gara inni buusan Sun rakkoon qabu hin tuminaan rakkoon qabu. Yoo huddutti dhiibaatti rakkoon. Anka jedhu qoyi. Ansaniin diban. Kam ijoollee kenna bichaa fuulli muddata kabiraa argaan jiru bar kabiraa jimma maa poosatu dide jawaar. yaa suusuufaa ijoolleen baay'een ijoolleen jimmaa hin dhoysite maal akka ta'e hin beeku Ijoolleen jimma keessaa nama salphan jira guys.
wallahi nama baay'ee jiran dho'isan garuu baasaa ijoolleen jimmaa nama isin keessaa nama balleessaa ture suusuu baasaa ijoolleen walloo baasaa Video qabdan dhugaa. Adillee hin qababan. Video qabdan nu warri viidiyoo qabdan busota warra Wallahi dhugaa isin jedha bargaa. No, calm down. Safaata dhiisaati deemaa fi jimmaa fi arsii jedha